Har'a xumura Jum'aa Ramadaanaa irratti argamna. Xumura Jum'aa Ramadaanaa kanaan du'aa'ii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baay'inaan jireenya isaanii keessatti jedhaa turan tokko Ramadaana kana xumura irratti sirritti jedhi. Sababa milkii kee ka duniyaatii fi ka akhiraa sii ta'uu danda'a. Du'aa'ii kana inshaallah isiniif hima. Wanti isinis gootan sirritti copy link share godhaatiin nama musliimaa biraan gahaa, kayrii tana iddoo hunda haa geessinu. Du'aa'iin kunis maalidha? Yaa muqallibal quluubi sabbit qalbii alaa diinika. Yaa muqallibal quluubi sabbit qalbii alaa diinika. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Yaa garagalchaa lubbuulee, ka lubbuu namaa qalbii namaa tana walii gadi garagalchu, haqarraa yeroo gara jallinaa, jallinarraa gara haqaa, waa yaadatu irraa gama dagatu walii gadi yaa ka garagalchaa taate, sabbit qalbii, qalbii kiyya gadi dhaabi, alaa diinika, diinii kee irratti. Hiikkaan isaa kana sirriitti kadhadhaa. Namni duraan salaatarraa yeroo garii olii gad jejjettu, namni karaa rabbii irraa olii gad jejjettu, du'aa'ii kana sirriitti heddummeessi, rabbiin sababaa milkii keetii siif taasisuu danda'a. Hin dagatin, itti fayyadam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.